guys dhugaa dubbannoo ta'e akka kanatti odoo si fuuldura dhufu baadhee dasneedha. Odoon akka namoota kaanii fakkeessuu faa danda'e jireenya fakkeessatiif faasif fuuldura dhufe waa dasneedha ture. Gini gaarri baay'eenis natti jigeera. Lagni baay'eenis natti jallatee jira. Waan hundumaa obseetis miira keessa galeetis dabarseera. Kana wada social media kanarra waan dhufullee nan dhufallee yaadu. Akkuma waliigalaatti uummanni dubbachuun barbaadu namoonni isinitti balleesse akka biyyaatiinis akka amantaatiinis akka gandaatiinis akka namummaa nama tokkootiinis sa'aatii kanatti jechuun barbaada kanan jedhu dhiifamaa onnee keessanirraan akka dhiifama naawwata nan barbaada. Isa lammataa dammoo namni kamiyyuu bannaa taachuu nama tokko bicha akkasumas hin jedhasu. Isa lammaffaa immoo guys ijoolleen tokko taasa waama tokko dhabdanii miidiyaa kanarra yoo baanii furmaata argannettanii yaaddan. Furmaanni keessuni gizee sanaaf malee gizee sana booda baay'ee simiidha. Jireenya kee boruu balleessa kadhattu itti arrafamta haadha kee abbaa kee itti arrafamu. Innaa sanaafuu an akka barumsaatti waan tokko waan irraa baradhee yoo jiraate amma feete yoo rakkatte rakkina kee miidiyaa irra baasee namatti arraban ittiin arrafamtu qisibii keessa cabsa. Sanaafuu namoonni tokko bu'aa namaa gootanii ittiin nama arrabsinu kan gootillee kan hin goonellee nama jireenya nama sanaatu takkaa olii takkaa gadi takkaa hin jiraatu takkaa hin jiraatu. Lubbuu isaa dhabuu danda'a lubbuu isaallee jiraachuu danda'a. Na kan marsiniin jedha warroonni na jaalattan na kabajjanis kan na jibbitanis galatooma naaf ulfaadha. Namni nama dubbachiisu hin jiru. Sigalee silkiin kan keetii, miidiyaan kan dhuunfaa keetii, hin banattaa waan barbaadde haasa'uun mirga keetii sigalee. Kan itti gaafatamu yoodha abbaa masaati. Isaan ala namni tokko biiftuun amma akka mucaa shawaatti teessee waan isheen dubbatte irratti mucaan kun akkuma hundi keenya beeknu wallaaltuudha. Mucaa hin gadda ol dhuftedha. So social media kanarratti xiqqoo erga mul'achuudhaa qabdee miira keessa galtee waan dubbatte jiraachuu ni danda'a. Miira sana hubachuudha sinigalee. Isheetii olii ummata wallaggaan kan arrabsaa ture kan salphisaa ture. Ummata shawaan kan salphisaa ture arrabsaa ture. Ummata arsii jimmaan hin jira sinigalee kanaafiyyuu. Gizeta kamee dhiifama naa godhaato yoom jidduu daasiin kute Mubaarak dhiifama garuu. Wayye. Mubaarak suuraa kana kaasime. Eshi. Suuraa kana kaase eshi. Eshi dubbadha. So kanaafiyyuu kana ajandaa gootanii mucaa wallaaltuu mucaa akka isheetti dhufeeni waa tokko dubbatte kana yeroo hundumaa arrabsu yeroo hundumaa mooraalii ishee buusu yeroo hundumaa kuffisu wanti isheen goote tokko hin jiru jechuudha sinigalee. Namni dogoggoraa anillee dogoggoraan ture nan dogoggoraa Mubaarak dogoggoraa ture hin dogoggoraa. So dogoggora isaa sanaa fi uummata bal'aa bahee dhiifama gaafannaan sinii du'uun qabdu mucaan kun sinigalee. Hubachuudha kan isin qabdan. Mucaan kun immoo nama barumsaan fagaate miti. Nama sammuu ishee over sinigalee umuriidhaan illee deemtee nama waa micciirtee beektu miti sinigalee. Kanaafiyyuu balleessiteetti mucaa keessan garaftanii deebisuudha malee kana siyaa godhuu kana ijoollee wallaa dhaggeeffadhaa. Hundi keessanii yenna uummanni ijoolleen gandaan hiramtee ijoolleen miidiyaa kanarraa gandaan uummata wallaggaa akka malee arrabsaa ballee xureessaa turte sana namni gadi baatanii dubbattan tokko hin jirtan jechuudha sinigalee. Kan bahee dubbachaa ture kan bahee irraa waan fedhes jedhee uummata akkanatti jeeqaa ture isaan faanarraa anadha sinigalee. Kanaafiyyuu miirri akkasii immoo namatti hin dhufa. Miirri akkasii gaafa namatti dhufu mucaa kana hubattanii sinigalee. Kuno Abdii Geetaachoo kuno dhufee jira. Aniif Abdii Geetaachoo akkuma beektanii Abdiin waa dubbatee kanamaaf dubbatta Abdii jedhee nama Abdii irratti viidiyoo waraabu. Abdiin immoo akkana jedhee nama deebinaa deebisu sinigalee. Nuti wal sirreessuuf nama karaarraa kaate karaatti deebisuuf sinigalee kan nuti miidiyaa kanarraa haasaa oollu malee umurii keessan guutuu bakka waa'ee magandaa waa'ee magooxiirraa haasawaafuun waan guddaadha. Gaarii miti baay'isee sinigalee miidiyaa irra amma turtanii umuriin keessan dabalaa deema waan hojjettan dabalaa deema
Sinigale wanti miidiyaa irratti gadhiisnu kun wanti miidiyaa irratti gadi dhangalaasnu kun immoo boor dhala keenyaaf ta'a unumaaf ta'a boor kan yenno umuriin keenya xiqqoo ol siqu kan itti qaanofnudha sinigale. Kanaafiyyuu shawaa Arsii Booranaaf Baareen turraa uumame Oromoon zaasseeti. Shawaa Arsii Wallaggaa minaan wanti jedhamu tokko hin jiru sinigale. Nuti tokko afaan tokko haasofna. Gandarratti immoo dhalachuu dandeessa. Way Jimmatti dhalatta way Wallaggatti dhalatta. Afaanatti dubbattu tokko kanatti ittiin tumamtu kanatti ittiin miidhamtu kanatti ittiin arrabsamtu afaanuma Oromoo sanaan sinigale. Dhala kee immoo sirreeffatta malee akka isheen duutu akka isheen cabdu balleessite maal siniifaa taatu ofaa fannistu ofaa ajjeestu maal godhi jettuun dhiifama sin gaafatte kana caalaa sinigale gadi baatanii mucatti kana waa jettu taanaani kana booda dogoggoruu dandeessi. Kana booda isuma kana booda isa kana dhiisa. Kana booda yoo isheen dogoggorte dhugaa Waaqayyo miira keessa nama hin gashina. Nama gandaaf dhaabbate ta'uu dhiisaati nama Oromummaa keef dhaabbate Oromoon tokko immoo gaafa balleessu Oromoo sana qajeelchuu Oromoo sana deeffachuudha malee sinigale akka inni miira keessa galee ofiisaas waa of godhu ofiisaas jechootan tattaane dubbate akka inni bara jireenya isaa qaanaafu akka gootan hin barbaannu jechuudha sinigale miti. Kanaafiyyuu akkasii walaa hubanna. Warri haasa'uu barbaadan haasaati biiftuu noo jirti ta'ellee biiftuu fidaa har'aa kaastanii waa'ee biiftuu lafaa warri kaastanii haasuftanii laayikiif koomentii yoo barbaadanii arrabsuu miti gaggalabbaxaati akka barbaadan jedha. Garuu nuti immoo warra akka sooshaal miidiyaa kanarratti turre kuni waan isheen gootee fi uummanni as jala teessanis dhaggeeffachaa jirtu dogoggora isheef dhiifama erga sin gaafatte callistanii darbuudha malee ajandaa gochaa hafuun gaarii miti. Mubeenis abdiinis warra sirra jirtanii haasaati yoo biiftuun jiraatte fidaa sabooda asumarratti goolabamaa jechuudha waa hin biiftu. Akkam jirtu nagaa keessanii? Siifu akkam naguma. Guddachuuf ol deemuyyuu boolla qottanii awwaaluu barbaanna waan ta'eef ani ofii koof jechaa jira. Of beekaas hundi keessan obbeenna waan ta'eef. Du'a namaa malee jiraa namaa hin jaalattan namoonni miidiyaa kanarra jirtan nan bulchitas sinin bulchu nan kuttan nan siniif hin kutu waan ta'eef. Guddina intala Oromoo dhiistanii xiqqina intala Oromoo jireenya intala Oromoo dhiistanii boolla hawwaaltanii qoffortanii itti galchuu barbaaddu. Dogongorteerti. Maaliif dogongorte biiftuun jettanii karaa keessaa nama gorsuu dandeessanidha. Nama intala Wallaggaa arrabsite anis Shawaan bakka bu'aa ani Wallaggan bakka bu'aa odoon taane namni kun daa'ummaa qabdi moo daa'ummaa hin qabdu. Haartee miira keessa galtee dubbatte moo miira keessa galtee hin dubbanne jennee nuti warri naanneffannee yookiin immoo bilchaannee shii caala jirru nama kanatti sinnee gorsuu qabna malee gadi baanee foolorsii manaatii fi hababaa guuruudhaa fi namoonni jajjabaa gurguddaan dubbachuu hin qabnu ture. Haraara buusuun akkuma ta'etti jiraate dubbannaa harraba keenyaa garuu yoo of eegganne baay'ee ta'a. Baay'ee bareedarree baay'ee dubbannaan nuti dubbannee adeemnurree viidiyoon keenyarree yoo irra deebinee ilaallu of taajjabna kuma keenyaaf. Maaliif jennaan micayyoo kanarraa kan dubbatu. Jaarsaaf jaartii waxxaatiif dargaggeettiif dargaggeessa. Maaliif ta'awoo kun? Itti siqnee gorfachuutu caala moo gadi baanee xiqqeessuutu caala? Odoo akkaanaati. Kuni amma akka kooti. Odoo akkaanaati micayyoo kana duubaa fi fuuldura ishii ilaallee dubbannaan hin barbaachisu. Siifuun maannoo micattiin akkana inni akkana jechuu odoon taane ani waan haaree dubbadha baazawwee waa'een Oromoo arguu mannaa du'uu wayya. Gochaa ilmi Oromoof intalli Oromoo walirratti gochaa jirtu miidiyaa kana gubbaarraa arguu mannaa boolla qofforanii odoo jiraatti wal awwaalanii wayya. Isatu caala waan ta'eef. Qabalee mandara keessaa waan taaneef guddina walii waan hin hawwineef jibba walii waan hawwaa deemnuuf xiqqina walii waan afarsaa deemnuuf jechuudha. Odoo akka kootiti micayyoon kun iddoo jirtu waan ishiin irra jirtu akkamitti biyya san keessaa baatee biyya san keessaa akka seente odoo beektaniiti Ogdo bira jirtu iddootti godhuu qabdu. Yaa xiqqaa turree yaa guddat turree kan kiyya jettee kan ishii sammuu ishiitti banansiistu gochuufi qabdu malee fiddanii dhuftanii ganda arrabsite mandara arrabsite ani intala Wallaggaa ani intala Shawaa. Shawaan nama bakka ati dhalattee jirtu yuus hin beeku boo. Hanamma ani bakka intala Shawaati intala Shawaa ta'e Shawaa bakka hin bu'u ani mimmee of danda'ee dubbachuu qaba. Biiftuu noo isin arrabsite biiftuu Shawaa bakka hin buutu isa kana beekuu qabdu.
ijoollee wallaggaas jechuudha. Oromummaa walitti qabna ganda gargariyyuu haa taanu malee. Inni arras kana siniin jedhu. Warroonni jajjabaan nu caala bultanii jirtan. Micayyoo kanarraa ilma wallaggaas ta'e, intala wallaggaas ta'e, ilma shawaas ta'e, intala shawaas ta'e. Guddina ishee hawwitu yoo taatanii iddoo itti agoonaan isa kana qofa siniin jedha. Dhiifama sin gaafatte kalaa sin gaafatte kalee sadaffaa moo arfaffaa isa kana akkuma ta'etti odoo jiru odoo biree bira jirtu micayyoon kun dandeettii godhatte ofiishiitiif gadaa dhaabbattu. Haraarri bu'eera kaleessa buustanii jirtu kalaas kan biraa hin barbaachisu. Garuu sammuu ishiitiif boqonnaa kan ta'u jireenya ishii kan jijjiiru akka itti goonu na wajjin taatanii waliin taane Oromoon kutaa 11 waliin taane kophaa odoon taane iddoo agoonuuf. Gaafa duune rufaalii walii baannee tisheertii uffannee walii deemuun homaa nuun godhu. Jireenyatti garuu ilma namaatiif ta'i, haadha keef abbaa keef ta'i, lammii keef ta'i, Oromummaa ishii jennuuf namummaa isa taateef baqiidha hin ga'a waan ta'eef. Isa raawwanne darbee jira inni. Inni walawwaallee rufaalii waliif uffannee tisheertii kaawwanneen inni faayidaa hin qabu. Jireenyatti garuu yoo waliif taane faayidaa qaba. Gootee yoo argisiiste Rabbi biraarree galata argatta nama biraarree galata argatta. Ani du'ee tisheertii na uffatte immoo faayidaan isaan jiru hin deebi'u waan ta'eef. Xumuradhe galatooma. Ulfaadhaa yaadama bareedaatu ka'aa jira. Jiraadhaa. Abdii welcome. Toomaa ulfaadhaa waan dubbatamu qabu dubbanne. Garaa walii aballannu uummata keenya. Garaa waliif aballannu. Bakka wal geessinu hin qabnu. Bakki itti ol geessan hin jiru. Warra gatamee walitti deebi'ama gatii ta'eef garaa walii aballannu. Taateen amma ta'es waa biraatti hin tunan jennu. Mee biree yaa jirtaati? Biree yaa jira? Nan jira, mubee nan jira. Okay, bakkicha manicha ta'een jirtu? Bakkuma manaa jira amma isheen asin jirtu malee. Manichuma jirtaati? Biiftuu yoo kanarraa akkaawuntii biraatii jala jiraatti? Bannaati. Kanarraa haadha kee. Biiftuu kaleessa waan ansi wajjin ta'e sana yaadadhu. Yoo jala jiraatte kottu. Yoo jala jiraatte kottu akkaawuntii barbaadde kottuuti asan jira jedhi. Naman taa'absin. Biree kaleessa tola si oole. Biree kaleessa si wajjin kufee ka'e hin rakkisin. Amma inni dirqama jechuudha. Dhaqee poolisiitti beeksisuu qaba jechuudha baddeettire. Poolisiitti beeksifamte jennaan immoo viidiyoo kee kana diinni tokko fuudhee mucaan